Maal sanii confuse ka ta'u jechoota keenya kana jechoota ambaa seena yeroo hedduu. Maaliif? Ambii waan fayyadamtuuf. Nuti jechoota hedduu waan qabnuuf, ka biraa intarneeta biraa waan qabnuuf. Keenya amba fakkeenyaaf lolatti yoo seename tokko baalagee siin jira. Baalageen afaan Oromooti. Namni afaan Amaaraa isaa baala gahee. Naannoo keenyatti amma baalagee baala qaraa siin jaan. Baala qaraa ni beektaa? Akka bishaan akkana gararra qilleensa akkana akka arraba saree goggodhu. Baala keessaa illee baala ulfaataa miti, baala haffalli jechuudha. Baala gahee kabajaan nama kanaa. Yusuf, naannoo Shawaa Tuulamaa odeete baalagee baala goommanaa siin jaan. Baalagee baala goommanaa jedhanii. Baala sanuu specific godhan. Baala sanuu akka ta'e specific godhan. Amma baala gahee jechuun haffalli afaan Oromooti, afaan Ambaati. Amma afaan Oromooti akkana galetti, garuu dur beeku. Gagamaa siin jaa. Gagamaan muka. Lakki amma gagaa ni beekta. Gagamaan muka miti. Gagaa ni beekta. Gagaan gagaa dammaati. Deema nyaattee yeroo mi'aa irraa fixxe akka maastikaatti hafuu jira. Wanni san hin mi'aawus, numa alaalchite goggogaadha. Numa marama si gala. Nama waan galleef jechuudha. Gagaa gagamaa agartee amma marama si galta kaatti fi Oromoon amma jaarraa abbaa gadaa darama ta'u maal godha? Waan badee nu hin jaa, nuti waan badee miti, nuti numa jirraa isaan jalaa dhokanne. Sirri waan badee. Nuti waan badee miti jaa inni. Amma waan badee namni keessa akka waan agartee afaan biraa tokkotti. Waan amma jecha keessa waan tokko dhaga'e beektaa? An jabaan afaan Oromooti. Anatu jabaa jechuudha. An jabaa burraan karra burraa karrayyuu ija banaa. Ija banaa. Ija banaa kana afaan dhiyoodhaan dhiyoon erga biyya kana dhufeen ija banaa, ija banaa, ija banaadha jedha wanti si galee ija keessi banaa jechuudha. Ijoolleen ijoo Oromoon maal jechuudha ijoollee? Ija oolleedha. Lakki, amma ijoollee si galte ija takka hoggaa ta'e, hoggaa ija heddummaatti maal jedhan? Ijoolleedha. Ijoollee. Ija takka. Ijoollee. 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 Amma dhaleetiin ilmoo ijatii ijatiyyaan arkeen jiru namni. Sirri. Ilik ijatiyyaan ijatiyyaan Ija kiyyaan arkeen. argeedha. So ija ijoollee. Ijoollee keeti. Ilik amma akkanatti fide Oromoon. Lammata ijoollee jedhina, ijooleedha. Yaa akkasitti dhufa jechoota Oromoo kanaatu yeroo amma fakkeenyaaf abooliis maraataadha hin jiru. Maraataan amma arraba fakkaataan. No, maraa tahaa. Maraataa. Jechuun Seerri isaa qabuu hin danda'u. Hin danda'u. Waan fedhe ta'uu balleessa. Danda'a jechuudha. Maraa tahaa. That's why amma Arabiidhaan marfuul qalam jaaniin kabajii irratti hin galmeeffamne jechuudha. Yoo waan fedhe godhe. Malaayikaan osoo irratti hin barreessu irra hin jirtu isa.